Caatii fi bunatu wal lolan. Ishee. Wal lolanii dura immoo bunatu dhufe. Koo ija dhugamaa caatii bada baalaa faayidaa qabaachuu ana moosichaa jedhee tuqe bunni. Buna gugurraattii haqe biroo hoolaa of keessaa ficcechaan dhugumaan baalaan kanan hojjedhu misooma jaalalaa akka keenya eeleerra gangalataa oolaa jedhee caatii. Annamaa jedheetanii biddarra taa'a namni baala nyaatu namaa miti sa'a ana dhugee keessi barbaacha ka'a an darajaan qaba yooman siinaa ta'a jette immoo bunni. Hadiraa darajaa kee isa kamii maattaa baddaa boolii weenni keessaa faa bu'amtaa eeleecha kaampee mooyyeetti tumamtaa isuma tumamtu darajaa si archaa jedhe. Yaa caatii ija jabeetti kan dura si bareereetti maaltu na kaase arraba keetti bada maraatu aqillabeetti jenna. Buna gurraattii bifa jaldeetti taa'i hadaraa ulfina keetii wanti dubbatan sirkaa baddeetti ati silumaa kan ibiddaati tumami namni bishaan danfaatti jedheen. Kan irra si jaallatu warreeni jarasi tuma ammas irreeni lafti bari'ee aduun baanaanii kan kee waajiba silas kurreeni ati namni immoo ati nadheeni sila maalumaaf nama tuquun jedhe caala. Ejjeena argamtu waannaan limmuu faggaaroodhaan maannaa baddaa keessatti harcaanaan boftifaa nyaatee hophaanaan weenniin faasitti boolaanaan ati achi keessaa bu'amnaan aybii kee kana dhofsinaan na arrabsitaa fi dhiibnaan jedhen caasi. Yaa caatii dhufte hararii jette anas sitti kaase aarii rabbumaa jedhii namaarii hin himin aybii koo harii irraallee hambisi gale. Ansiichuun dabalee himaa kan dura na tuqe sumaa amboroo cabeen qaamamaa yaa buna yaa badan sama suriin kee meeqa miicama jedhe. Yaa ija laalamaanii dhageenye jaarsummaa qabne biyyi wal geenye badii waan ta'e bunarra keenye buna balleesse hakiisu jennee nu araaramii caatii kadhanne. Bunni fudhatee ka'ee badiisa naa kadhaa jedhe yaa jarri jaarsa anuu balanan godhanne tasaa maalan gurguree sangaadhaan kiisa ammoo kadhatan jarumti jaarsa itti murteessan hoolaa korbeessaa akkanaan dhume jedhan yaa'insa. Jennaan egaa booddee kana yaa'insa danuudha akka sabaasaatu hin jirre. Booddee turtee immoo bunni murtee keessa didee galagalee caatiin sila danuu argate sagalee an badii fudhannaan dhugaan sa'iin malee sheena hin michoomaa jedhee sitti falee yoo murtee naanaarraa natti kenname illee hin dhiisu dhugaa koo biyyi baru malee oliyyannoo fudheen caffee deema malee jette bunni. Caatii kottee diimaa yaa bada hadaarii jette bar naman arrabsu silaa namni gaariin. Kan kee Itoophiyaa achiin darbu daariin anatu barame wichi minizaarii jetteen. Caatii guyyaa gogu ganamarraa citee jette. An cal jedhee dhiibnaan baalli maalla seete. Bara faayidaan koo dhuguu qofaa miti. Aarri koo uffata geeddara jinniitti. Mee dhaqi gaafadhu ragaa faranjootii jetteen. Maaliif dubbii sobaa odeessaadha bunni? Eessatti aara isaa geeddarate jinni? Sukur bushatiin nyaata hin oolu inni. Mee dhufee